Hayyee Dr. Milkeessaa Miidhagaa hirmaattota sagantaa kanaa fi daawwattoota keenyaatiin galateeffachuun barbaada. Hayyootni Oromoo fi hooggantoonni siyaasaa akkasumas bakka bu'aa ABO WBO waamicha Horna Conversation kabajuun waltajjii kanarratti waan argamtaniif galatoomaa isiniin jechuu barbaanna. Qabsoon biyyoolessaa Oromoo hawwii biyya ofii irratti kabajamuun mirga abbaa biyyummaa gonfachuuf gaggeeffamaa ture. Sochii waldaa Maccaa fi Tuulamaarraa eegalee walakkaa jaarraa tokko ol lakkoofsisee jira. Barri itti ijoolleen Oromoo muraasni waldammaqsuudhaan adeemsa keessa gara qabsoo ijaaramaatti ce'an kun yeroo itti eenyummaan saba Oromoo lafarraa baduuf ture akka ta'e ni beekama. Bu'aa bayii bara dheeraa booda qabsoon kun eenyummaa saba Oromoo baraaruu irra darbee bu'aan inni buuse keessaa muraasni tokko dammaqinni siyaasaa xinnoo ture garmalee bal'isee guddiseera. Lama qabsoon Oromiyaa cunqursaa jalaa baasuun deebisanii ijaaruu sabootaa qaroo Oromootiin eegalee akkaataa Oromoon hawwetti ta'uu baatus lafarratti daangaan Oromiyaa sararamee fi mootummaanis hundeeffameera. Sadii guddina afaan Oromoo ilaalchisee afaanichi duraan kan dhokatanii ittiin mana keessatti walitti hasaasanii fi dirree irratti dubbachuuf kan qaana'anii boquu itti cabsatan irra daran guddatee hojii irra oolmaasaa dadhabaa ta'us afaan bulchiinsaa fi barnootaa, afaan miidiyaa fi teeknooloojii, afaan mana murtii fi siyaasaa, kan aartii fi kalaqa garaagaraa ta'eera. Afraffaa qabsoon Oromoo kan bakka garaagaraatti ciccitee bifa fincila qonnaan bultootaa fi barattootaan gaggeeffamuurraa gara qabsoo paartii ijaarameetti ce'eera. Haa ta'uyyuu malee rakkoo keessoo fi dhiibbaa alaarraan kan ka'e qabsoon kun dantaa saba Oromoo akka karoorfamee eegalametti hamma har'aatti galma hin gahin jira. Yeroo har'aa kana Oromoon bakka kamiyyuu caalaa cunqursaa fi gadadoo hamaa jala galee jira. Miidhama sirni Abiy Ahmed Oromoo fi Oromiyaa irraan ga'ee fi ammallee itti fufee jiru bifa walitti silsilamaa shanitti qoodnee ilaaluu dandeenya. Tokkoffaa mirga lubbuun jiraachuu gaaffii jala galuu lammiilee Oromoo. Baroota torban darban keessa sirni Abiy Ahmed Oromiyaa keessatti namootni dhuunfaa dhalataa Oromoo ta'an adda baba'iitti rashansiisuun suursagaleen waraabanii numara ilaalchisaa akka ba'an ni beekama. Ajjeechaan jumlaa Oromiyaa keessatti sirnichaan raawwatamu baay'achuurraan kan ka'e akka oduu haaraatti dhiyaachuun isaa laafeera. Dhoksaatti ajjeesanii gatuu fi hidhaa keessaa baasanii ajjeesuun sirnicha biratti akka hojmaataatti ilaalamaa jira. Nama nagaa manaa baasanii ajjeesuun seeraa fi qajeelfama bittaa sirnichaati. Abboota gadaa dabalatee hooggantoota aadaa fi siyaasa Oromoo dhuunfaa fi jumlaan ajjeesuun xumura dhabeera. Buqqa'iinsi uummataa marsaa hedduudhaan Oromiyaa keessatti raawwatamaas jira. Buqqa'iinsi uummataa kun daangaa akka hin qabnes argamaa jira. Oromiyaa keessatti namni nagaan bahee hin galu. Qe'een Oromoo dhiiga uffateera. Ni shororkaa'a. Dhiittaan mirga dhala namaa Oromiyaa keessatti raawwatamu biyyattii keessatti hiriyaa hin qabu. Yakki Oromoo irratti waggoottan torban darban kana raawwatame ulaagaalee yakka waraanaa, yakka farra namoomaa fi yakka shororkeessummaa mootummaa akka guutu qorannoon jaarmiyaalee garagaraan dhiyaate ni mirkaneessa. Kanarraan kan ka'e ilmaan Oromoo kumaatamaan qawwee kaasanii waraana bilisummaa Oromootti dabalamuun gaaraa fi gammoojjii keessaa qabsaa'aa jiru. Lammaffaa Pirojektii tokkummaa saba Oromoo miidhuu. Sirni Abiy Ahmed bu'uura aangoo isaa kan godhate keessaa tokko tokkummaa Oromoo diiguuf tarkaanfilee garagaraa fudhachuudha. Tokkummaa Oromoo dhiigaa fi lafee abbootii fi harmeewwaniin ijaarame Abiy Ahmed akka diina sirna isaatti lakkaa'uun Oromoo gandaa fi amantiin qooduun hojmaata godhateera. Sirnichi saba Oromoo gandaa fi amantaan qoqqooduu pirojektii godhatee humna namaa fi bajata ramadee baroota torban darban keessa hojjechuudhaan siyaasa irra darbee uummaticha dadhabsiisuudhaan bu'aa buufataa jira. Haa ta'u malee uummanni Oromoo diddaa sirna kana irratti gaggeessaa jira. Tokkummaa isaa irrattis cichaa jira, qawweedhaanis falmachaa jira. Sadaffaa miidhama diinagdee Oromoo fi Oromiyaa irra ga'aa jiru. Miidhama diinagdee sirni kun uumerraan kan ka'e hiyyeessi Oromoo tasuma waan nyaatee bulu dhabuun waan namni hundi beeku waan ta'eef
kana gadi fageenyaan tarreessee yeroo keessan hin fudhadhu. Oromoonni galii giddu galeessaa qabu jedhaman hedduun hiyyoomaniiru. Dureessonni Oromoo hedduun qabeenyi isaanii miidhamee danqaa keessa galanii jiru. Walumaa galatti dinagdeen Oromoo fi Oromiyaa haala suukanneessaadhaan miidhamaa jira. Afraffaa aadaan namoomaa Oromoon qabu miidhamaa jiraachuusaa. Miidhama sirni Abiy Ahmed akka sabaatti Oromoo irraan ga'e keessaa kan namni hundi arge isaan ani armaan olitti isin yaadachiise. Kanneen ta'anis miidhamni baay'een keenya xiyyeeffannaan hin ilaalle jira. Innis baay'ina miidhama garagaraarraan kan ka'e barsiifatnii fi aadaan Oromoo namoomaa jiruu fi jireenya fardiif akka gaggeeffamaatti tajaajilan miidhamaa jiraachuu isaaniiti. Aadaa Oromoo keessatti biqiltuun ulfina qaba. Seera malee hin muramu. Lubbuun namaa ulfina guddaa qaba. Nama rakkate gargaaruun waliif na'uun aadaa Oromoo keessatti bakka guddaa qaba. Sirna ajjeechaa fi saamichaa, sirna malaammaltummaa fi sobaa Abiy Ahmed Oromiyaa keessatti diriirserraan kan ka'e aadaa fi barsiifatni Oromoo sona jireenyaa fardii ta'an marti utuu hin beekamin moggaatti dhiibamaa jiru. Biqilaaf hafnaan duuti namaallee akka waan nama hin ajaa'ibneetti baratamaa jira. Mootummaadha jedhamee kan bakka qabatee jiru soba, malaammaltummaa fi miidhaa namarraan ga'uun hojii ulfinaa fi beekumsaa taasifamee irra deddeebiin agarsiifamuurraan kan ka'e aadaan Oromoon qabu daran dhiibamee moggeeffamaa jira. Haqnii fi namoomni bakka akka hin qabne taasisuudhaan sonawwan Oromoon akka namaatti ittiin jiraatu bakka dhabsiifamaa jira. Shanaffaa pirojektii sabni Oromoo akka jibbamu gochuuf hojjetamaa jiru. Sirni Abiy Ahmed Oromoo lafarraa fixaa, qe'ee Oromoo gubaa, qabeenya Oromoo saamaa Oromiyaa keessaa fi alatti immoo dippiloomaatota birattis mootummaa Oromoo jedhee of waama. Maqaa kana dhahatee saboota cunqurfamoo Oromoo waliin seenaa wal fakkaataa qaban irratti duula. Saboota kanneen saama. Haala kanaan uummata Oromoo jibbisiisuuf garmalee dhama'aa jira. Miidhama Oromoo irra jiru kan hunda keenya beeknu waan ta'eef kanumaan yoon asuma irratti gabaabsee ni tola. Yeroon amma keessa jirru yeroo murteessaadha. Yeroo itti hayyoonnii fi jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo wal hubannoodhaan tokkummaa fi tumsa tolfachuu sirna nama nyaataa kana buqqisuun sirna uummatni barbaadu diriirsuudhaan kallattii Oromoon ittiin mirga abbaa biyyummaasaa dhuunfatu akeeknu irra ga'ameera. Kaayyoon waltajjii marii kanaas hayyootaa fi jaarmiyoota siyaasaa Oromoo gidduutti wal hubannoo fi tumsi akka jabaatu, kaayyoon isaas sirna Oromoo miidhaa jiruu fi ofiis bututee jiguuf deemu kanatti xumura gochuun uummata keenya tokkummaasaa itichuuf yaada akeekuu fi kallattii agarsiisu akkasumas dantaasaa kabachiisuun gara nagaa fi tasgabbii waaraatti geessuuf karaa akeekuudha. Walumaa galatti hawwii biyyoolessaa Oromoo ilaalcha keessa galchuudhaan tooftaa yeroo gabaabaa fi tarsiimoo yeroo dheeraa irratti wal mari'atanii karaa milkaa'ina qabsoo Oromoo saaquu fi daandii milkaa'ina sabichaa akeekuudha. Haaluma kanaan hirmaattota affeerraa keenya fudhattanii har'a yaada keessan dhiyeessuuf asitti argamtaniif maqaa qabsoo biyyoolessaa Oromootiin isin galateeffachaa gara haasaa tokkoon bakka bu'oota jaarmiyaaleetii fi hayyootaa fi hooggantoota siyaasaa Oromootti isin dabarsinaa. Galatoomaa.